godhinaan jettaa? Gaatu. Waa'ee bareeda kee waa'ee bareeda kee. Maalaati kottaa. Maayis dhugaa sodaachisa. Haasaan akka iseentu barbaadu moo sana akkam? Maayi miti gaarumee barri maal achumaan isaaniitti kennite achumaan al ta'e jedhee tan beeku. Ay yaada bakka saanii minaa hin deemu. Ay ah maala? Ajii maala? Intas kira-kira. Hello, hello. Jirra jirtanii, jirra jirtanii kabajamtoota hordoftoota diditti maanyaa diidaati akkam jirtan fayyaa jirtanii nageenyi waaqayyoof jaalalli nuyi isiniif qabnu bakkuma isin jirtanitti isin bira haa gahu isin jedha firoota kiyya hordoftoota diidaati har'a qophii yookaan immoo piraankii ajaa'ibaatiin isin bira gaheetan jira. Itaalem akkuma argaa jirtan isheen ulfa waan taateefu baay'inaan isheetu narratti hojjechaa jira. Inni kun agbaabii miti jechuudha. Inni kun sirrii miti. Kanaafuu har'a immoo piraankii ajaa'ibaa qabadheetan dhufee jira. Akka ittiin bohaartan, akka ittiin bashannantan abdiin qaba jechuudha. Firoota kiyya piraankiin ajaa'ibaa kun maalidha? Piraankiin ajaa'ibaa kun Isinittin hima haga dhumaa ilaalaa ittiin kofaltanii ittiin bashannantan dhugaan isin jedha an dumbuloo takka isin hin se'u. Garuu wannan ani isinirraa barbaadu maalidha? Sabiskiraayibii godhaayi laayikii godhaa keessumattuu jechuudha. Laayikii nu godhaa. Faayidaan laayikiidha. Faayidaan laayikiidha firoota kiyya. Laayikiin yoo baay'ate laayikii gochaa ture laayikii yoo baay'ate jechuudha namoota namoota jechuudha adda addaa bira nuuf ga'a jechuudha. Laayikiin keessa yoo hir'ate immoo jechuudha namoota bira hin ga'u. Fakkeenyaaf namni 5000 namni 6000 ilaalee ta'u laayikiin 500 bichaa yoo ilaale yoo ta'e jechuudha nama xiqqoo bira ga'a jechuudha. Kanaafuu laayikii godhaa. Laayikii yoo baay'ate nama baay'ee bira nu ga'a addunyaa irratti nu faca'a waan ta'eef laayikii godhaatii anaa fi Itaalem nu guddisaayi wal bira haa dhaabbannu siin jedha firoota kiyya nagaan naa jedha piraankii ajaa'ibaa kana ilaaluu qabdan. Piraankii kun akka isin dabarreen isin jedhaayi hin nuffinaa haga dhumaa ilaalaayi horaa bulaayi torban torban gaarii isiniif haa ta'u halkan halkan gaarii isiniif haa ta'u nagaan jedhaayi chaw. Hello, hello. Amma immoo dhufnee jirra egaa firoota kiyya. Kaameeraa kiyya qophoofadheetan jira. Piraankii ajaa'ibaa kun har'a maalidha? Calliseetan jechuudha. Piraankiin har'aa maalidha? Calliseetan ishee dhungadha jechuudha. Calliseetan bakka ishuma ilaalatoo ishee dhungadha. Calliseetoo jechuudha. Bakka dhungoo 10 12 calliseetan ishee dhungadha. Maal mee maal ishee maal naan jette isheen ala jirti mee nan yaama. Anyways viidiyoo kana haga dhumaatti nuuf ilaalaayi sabskraayibii godhaa akka ittiin bohaartan abdiin qaba duraanuu viidiyoo kee yaa akka guduutti nu jaalatta waan ta'eef kanallee numa jaalattanii nagaan naa jedhaa. Yeroo tokko meeqa? Kottu kottu. Adu! Damee diya kottu. Kottu mi'a. Bareedduu akka dammaa. Maal godhinaan jettaa? Gaatu. Waa'ee bareeda kee waa'ee bareeda kee. Maalaati kottaa. Ati maaltu? Waa'ee bareeda kee waa'ee bareeda kee. Waa'ee bareeda kee waa'ee bareeda kee. Waa'ee bareeda kee waa'ee bareeda kee. Dandanna taa'e. Taa'ii taa'ii. Maa haala si jaalachiisaa taa'u. Manni nama jibbisiisa beeku guyyaa guutuu mana keessa oolamte. Akkasii. Ay, wannan akka nagaadha rabiyaa. Jirtaami maal argineeti rakkoon kee? Maal? Dhugaan sin jedha. Maal jechuu keeti? Rakkoo guddaa qabda. Dhugaa baay'ee baay'ee yeroo baay'ee jechuudha. Ani baay'ee baay'ee si ilaalatan jira, baay'ee si taasisabaatan jira dhugaa. Ani immoo maal goota namni? Siin garuu bakka siin garuu ati. Siin garuu jechuun maal jechuudha immoo? Maal akkatti na ilaalta immoo ijji kee ija urjii fakkaata dhugaa urjii. Bareeda kun ni bareeda dhugaa. Harmoota ittiin bareede? Ati rakkoo guddaa qabda. Guyyaan har'a akkam? Shaggaa. Maal taate garuu? Dadhabee dhugaa dubbachuudhaaf. Maal taate? Guyyaa guutuu akkanumatti hin deddeemaa ani. Mana keessatti deema. Piraankiin dheengadda hojjete sun baay'ee piraankii ajaa'ibaati dhugaa. Maal? Maal inni kuni? Maal godhaa jirta? Maal nama raachaa jirta dhugaa. Yoo sila jechuudha bakka jaalalli kee na gubaa jira na Maal gubaa inni jira. kun ዝም jettee na dhungattu? Ishi qoy jechuun maal yaadde? Maal akkatti ilaaltummaa? Baay'ee si jaaladha. Yoo ilaalu jechuudha. Akka Akka urjii jaalattummaa nan beeka. dhugaa akka dhugaa akka urjii galgalaa takkatti Maal bareeda. waan addaa? Maal akkatti maal nama raachuuf taata musila akkamii ati? Si jala maraadhatan jira siin galu. Jira qalbii akkana dhiisi bannaati. Qalbii kee kana dhiisi bannaati. Maal si banna? Ay! Jira dhiisi nu irratti baasta dhugaa. Xurii irratti baasta. Bifa beekati biira. Anuma aarsuuf immoo maa inni maal jechuudha kun? Maal godhaa jirta? Siin galu ati qoona. Maalni siin galu maal jechuudha? Siin galu. Walii galan alaa galan jedha jedhu mamti maal mammaaksi kana hin beektu bareeda kee. Maal taate annaan? Maa akkatti nama raachita garuu ati maal rakkoon kee? Bareeda kee. Yoo sila jechuudha akka aduutti natti ifta fuulli kee akka aduutti natti ifaa jira. Wanni kun waan takka das na hin jenne. Maal? Maal yaadde natti? Maal yaadde? Waan yaadde yoo jiraate natti? Ay! Na dhukkubame! Maal jechuudha kun kottee dhungattu immoo? Qo'o! Ija maraachee jirta moo maal ta'a? Maal ta'a jirta? Maal malatti mishi kun maal inni? Maal barbaadde ishii? Siin galu ati qoona. Ecci jammoo. Siin galu. Maal inni siin garuu kun qo'e maal? Jaalalli kiyya siin galu. Jaalalli kiyyaa. Egaa yoo meeti ani akkatti na dhungattu? Aara yoo barbaadde tasiidhaa. Sokku sokku sokku. Waan addaa yoo jiraate natti himi. Maa inni inni wanni addaa maaltu uumame mee natti himi. Natti himtu? Har'a jecha oolte ishii. Jecha ol taarraa. Ati garuu sirriidhaa? Hin dubbattu koo ishii dubbadhu gaa. Maal taate? Sin jaaladha. Sin jaaladhaan maa inni ree sin jette na dhungatti. Ukkoo sin jaaladha sin galuu ati qoy. Wanta si jaaladhu hundi. Sin jaaladha baay'ee si jaaladha kanaaf. Dhugdee dhufte moo? Mee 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 kottu as. Mee haa jedhi mee. Hin dhugne. Maarree. Jaalala kiyya siif ibsu kan jechuudha. Halkanii guyyaa uumama kee tajaajila. Osuma si ilaalu, osuma si ilaalu nama raachaa jirta. Jaalala keetiin gubachaa tan jira. Osuma si ilaalu maal ati qoy. Qoy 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 jaalalli akkana maal mastafaaqirii natti goote moo sila maali? Maa akkatti si jaaladha qoy. Mastafaaqirii maalii sirra godhan taa? Mastafaaqirii moo qaafirii jedhama baalagee. Maqaan isaa. Ayi har'a wayii annoo gaanjaa wayii annoo dhufte. Bilginnaadha kun ani gaanjaa duraan nama. Nama inni inni kun. Bakka sin jaaladhu maal sin. Ayi! Nan tuqiin bakka kanaan booda dhungatiin hin barbaadu. Sin jaaladhu gaa. Gidira maariyaam. Nama sodaachista. Sin jaaladhu. Ishee jijjiiramaa jirta bee. Maayiniin waa dhugde moo maayiniin? Maal? Abeet. Wayii. Wayii. Eshi. Saan. Anki inki. Saan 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 ne jira? Achi jira. Tokkichi yoo. Lama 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 isaanii lama. Dhaala kan isheetti shukkaatti. Kana kan ishee. አመሰግናለሁ። ለማንኛውም jechuudha ani baay'ee si jaalladha. Eh? Ay saamii miti. Yaa dhimma wayiiti. Haasaan akka isheetu barbaaddu moo sirra akkam? Ay yaada bakka saanii minaa maal waliin deemu. Ay ah maal? Ajii maal? Intashkarakkara. Ani jechuudha. Lamaaniyyuu piraanki sirratti hojjechaa kan jiru. Piraanki sirratti hojjechaa jiru. Piraanki sirratti hojjechaa jira. Jaallatidhaan piraanki sirratti hojjechaa jira. Kinoo kinoo kinoo. So tiraasii jala kinoo tiraasii jala. Hordoftoota Diditti Maanyaa gidduudhaan namni biraa dhufe maal silaa piraankii tan hojjedhaayyuu nama biraatu meeshaa wayii as qaban tureyyuu meeshaa san kennee gad deebinee jechuudha. Piraankichi na harka babbadee yoo ishee dhuunfa dhuunfattee jirti dhugaan isin jedha firoota kiyya. I think piraankiin kun akka isinitti tolee akka ittiin bohaartan abdiin qaba. Baay'eellee osoo hin ta'in xiqqoo ittiin bohaaruu dandeessanii baay'een isin jaaladha baay'een isin kabaja karaa itti haala isin geecha. Itaale jirta. Yoom boqoo maaltu sitti dhaga'ame? Ani bakka wayi ala wayi wayi si godhanii ala dhufte itti fakkaata. Hin dhugne homaa hin dhugne hin sakkarrellee hin sakkarte moo naan jechaa jirti turte firoota kiyyaa. Sakkarruuta amma afaan onneen immoo bakka wayi jechuun bakka waan xiqqoo nu tuqum sammuun keenya sirrii natti fakkaata. Anyways firoota kiyyaa garuu sirratti xiqqoo hojjedheetan jira. Immoo sir maali Maali ni garuu biiftuu bariin natti fakkaatti sirraa bareedee jira har'a bareedduuti. Maal yeroo hundaa akkuma natti bareedaati qoy maal jechuu keeti. Baay'ee sirraa bareedee jira bareedduuti wanna ta'e jeen immoo firoota kee. Dhugaa dubbachuudhaaf na rifachiiseera didaanii garuu galata rabbii piraankii waan ta'eef gammadeera. Waan baga piraankii naa ta'e jechuun wanni akkanaan hin jaaladhu baay'ee sodaadha na rifadha namni tasa akkatti yoo jijjiirame. Naa mee isa Dhugaa dubbachuudha viidiyoo viidiyoo kana jechuudha viidiyoo kana jechuudha duratti piraankii Garuu wayii keessa Amaariffaan jira. Amaariffaan hojjetamee ture piraankii jechuudha. Arraa. Mee wanta kana maaliif sirratti hin hojjenne dheetaniyyuu Wanta akka hin yaadne rabbi. Dhugaa jettaa? Jechuun piraankii ta'a jedhee akkamitti yaadu bakka jechuun wanni kee piraankii si fakkaatu ga'a bakka hin beeku garuu bakka waan waan Hin waan fakkaate. hin fakkaanne. Egaa kabajamtoota hordoftoota Diidaa Tube, akkam jirtan mee? Nagaa keessanii? Ayyaanni akkamitti darbee samoona? Akkam jirtan mee? Guyyaa guutuu har'a xiqqoo hojjechaa oolee jechuun dadhabeera garuu rafees jira fuulli kiyya akkuma beektan. Akkuma beektan guuttee yaa'u kun jechuudha maalidha dubartii ulfi ulfa taate takka jechuudha boquun ishii hin furdatti tana hin beekna didittiin garuu jechuudha wishmixii fakkaattee jirti. Wishmixii fakkaadhee tan jira anis hin jala qalladhee tan jira. Bizu yeroo yeroo tokko tokko jechuudha warreen gaaraajii keessa jiran Diida Ambassaw ለሙድ ነው የከሳው naan jaan. Diida Ambassaw ለሙድ ነው የከሳው naan jaani. Dubbii tana tana itti beeknaa rakkoo hin qabu. Anyways ati sirraa baree sirraa bareedee jira. Egaa gaa ayyaanni akkamitti darbee maal fakkaata samoona? Dhugaa dubbachuudhaaf akkuma argitan ayyaana haala gaariin dabarsinee turre baay'ee baay'ee das nama jedhaayyuu itti gammanneerra garuu. Eeyyee nullee itti gammannee jirra. Anyways dubbii isinitti hin baay'isnu firoota kiyya. Baay'een akka isin jaalannu isin hunduu beekuu qabdanii baay'ee akka isin kabajnu garuu warreen chaanaalii keenyaaf jechuudha. Maatii hin taane isin hunduu maatii taatoo warreen laayikiin godhu laayikii godhaa faayidaa laayikii isinitti himeetan jira. Isin hunduu laayikii godhaa hin irraanfatinaa laayikii yoo gootan namoota baay'ee bira gahaa. 100,000 subscriberii isinirraa barbaanna. 100,000n alatti jechuudha nullee hin barbaannu haga sanitti nu laffa'aayi jajjabaadhaayi isinitti yoo hirkadhu jechuudha isin ol na qabaayi baay'ee isin jaaladha isin kabaja halkan halkan gaarii isiniif haa ta'u horaa bulaa nagaa naa jedha.